Bara makiinaa beejoo bitachuu anumaan malaa. Singalleen viillaa ijaarachuu naan malaa. Way as dhaqee namichi kun laala akka ta'e kaa. Akkana jee bar ana khayru minhu khalaqtanii min naar khalaqtahu min xiyya biyyeerraa uumte biyyeen gurraattii miti wayi keessaaniif arkanii boo. Qaala rabbiin ni jechitti gaffafa nogguu duraa marashaali inni marashaal shuumame bar irraa baasa si galte irraa baasanii ihbit minhaa deem bu'i asii huu jechuu jannata famaa yakuunu laka an tatakabbara fiihaa arma teeysee tizaazii irraa boonuu qaalii rabbii irraa boonuu hin dandeeysu deemi fakhruj bahi asii innaka mina saaghiriina warra isti'maara mootummaa hin qabne jechuudha. Wallaahi saagir jechuun akka zaliil jechuun udribat alayhimu dhillatu hin jiru warra bani Israa'el kana. Zaliil hogguu si jee manaa Qur'aanaatti udribat alayhimu dhillatu jechuun as biyya namaatitti inni isti'maara ta'uu jechuudha. Udribat alayhimu dhillatu wal maskanatu jedha. Miskiina ta'uu fi mootummaa dhabuu jechuudha. Mootummaa dhabuun turtee turee warra bani Israa'el kunuhu hin arkan amma meeqa jee illaa bihablin minallahi wahablin minannaas yaa bara. Amma kunoo deebiteefi bihablin minal ahdii goytaatiif giseen geessee wahablin minannaasiin Ameerikaan maaf kana kanaat deebise akkana kunoo arkatan jechu asiin beeyta laalla namichi tokko duuba kam taaya famaa yakuunu laka an tatakabbara fiihaa boonuun sala qaalii rabbii diddeetu bar ibliis jannataa hogguu baase laal habit minhaa silaa jannata duruu dhaqee jiraa bar namichi shuumichiiti. Namichi tokko biyya takka yoo shuumummaa bahe dhabellee woy biyya sanii arihani. Ani gaaf tokko asi shuumiidha. Gaaf tokko qaadii jedhaniitiin shuumamee biyya tana jira. Siin galle amma? Nama na si hiinee si shaarre biyya naa deemu yoo jedhanii kunoo masjiidaa hun jiraan agarreet nama addunya jechuufi tuni jannata hin ta'in amma. Sii galte amma? Addunyaa miti laal. Jannata immoo hoo boonaniituma qaalii Rabbii didanii ngy taa'uun hin tahu bahii xiqqaadhuu ganda kana biyya biraa dhaqi. Kunoo edaanuu namni boonee qaalii Rabbii dide jannata dhaquun akkasi ka. Ka qaalii isaa godhe hoo warra jannataatiin bulii oppoolloon dhufanii guuranii achi nu geessani. Qaala hogguma tana namichi kaa kabiiraa miti. Siin galle amma? Jallaan silaa'uu kabiiruma. Waayyuu qara'ee yaman meeqa ture. Ayliin baasa je'eeti anzirnii ilaa yawmi yub'asuuna yaa. Goyta ati eega na darbitee na shaarte, na shaartullee anuman qoominii? Siin gallee amma? Amma samii gad bu'i jechuun maal taate ma'anaa tanaatiin isinii himaa mee ajaa'iba. Haabix minhaa hin jenne. Sa'edaa namni irraa olii gad bu'e duutitti dhufuu dhooltu moo as bobbee haa haala isinittiin himaa boo maal godha akkasaa dubbiin quraanaa isinii haa galtu. Ahaa. Eega ganda kana gad bu'an gaa kunoo duuti takka amma nuti dhuftuu sun dhufte moo hin dhuftu? Qiyaamaa asit dhuftii mii? Siin galle amma eega lafa gad bu'i jette akka ganda du'uun oolu jechuufi silaa na tursiiftee jee baroota achitti achitti hin du'u gaa hanga garrii afuufamtutti hin du'u. Egaa. Minaa jedha ati xiqqaadhu biyya namaa koottu qaala anzirnii ilaa yawmi yub'asuuna jee. Ormi abdaalli awwaalan dilli kun cufuu. Ka'uutti gaafni kan baasii guyyaa qiyaamaatti achi booda duute hafte. Achuma na buuftuus ganduma keessa deemeetiin biyya jallisaaf deemaa bar. Anuman ajjee. Qaala innaka minal munzariina jee bar. Inumaa taa'i jee yoon namaan an azalii jallise malee jallisuu hin dandeessu. Siin galle amma inumaa taa'i itti tahii huu jee mee maabaraan dhaabajii ganda keessa deemii humaa. Maabaraan dhaabate maabara dhaabeetumaan namichaan sababaa isaatitti ani daanyummaa dhabe kana ilmaan isaa jalliseetumaan saffara kiyya godhee wajji mana hidhaa dhaynaa yaa. Si galtee miti imma? Qaala fabimaa aghwaytanii jaba rabbi kakata kunoo laal. Qaala ibliisi ja fabimaa aghwaytanii. Gooytaa na jallisuu teeti kakadhe yaa Allah rabbi amanee bar inni jallina na jallifte kana kakadhe la'aqudanna lahum siraaxakal mustaqiim yaa karaa qaceelloo karaa nama tarkaanfataan hoggu takka jannataan dhaqu san garte ka rabbi qofa amanuu saniimi san taa'eetiin si galte achi taa'eetiin orma eegee eessa deemta jee bar namicha qabaaf deema summa la'aatiyannahum min beyni eydiihim fuula duraaniis wa min khalfihim isa boodaanis cehee dhaqqabee qabee Hin galleem waan eeymaani gara mirgaatii fi bitaanis yaa gama cufaanuu karaa san seenuu dhoorka wii karaa Rabbiin tokko Rabbi malee wanni makhluuqaa hin tartu jechuu tana ganda cufa keessa deemeetiin tanumarraa eegee namicha Rabbiin tokko ju'uuhuu khabiira cufatti kaasee khabiir gululee tokkoon nubbahe ka'aa je'ee gandi jirma wajji fudhatee haasaa qabadhaa je'e anaat dalage. Si galtee mi Rabbiin ijaa bar. Anaa karaa kana karaa Rabbiin tokko kana jibba kaa amma. Fabimaa aghwaytanii la'aqudanna lahum siraaxakal mustaqim. Karaa san taa'eetiin abadan warri ilmaan hedduu qaba gaalaa. La'aatiyannahum min bayni aydiihim maal? Si duraas kunoo numa jedhe qoom kanuma jiru garta kaa. Si dhaabaa bar. Mattaawaqaa kenni jee akka ati tarkaanfataa taatee fi kaan sila tarkaanfataa Rabbii taate si dhoorke kaa. Karaan kanaami kana je'ee laal. Wa min khalfihim inni jira ammaas si boodaa makiinaa arihee. Sin galte amma boodaa arihee filaanseen amma yoo duraa bee ati jettu makiinaa si jalan qaceessu akkasi qabuus ni qaba laal laal. Waan aymaanihim gamanaanis yoo gamana beekte gamanumaan kasin lafaa koo garta kan beektu karaa dhiisee bitaa mitaa. Si galte? Ee min kulli jihatin fa'amna'uhum an suluukii. Si galte kaa? Maaliki kun laal. La'aatiyannahum min bayni eeydiihim. Fuula duraas zabanyaan tiyya ni jirti. Boodaan ni dhaqqabdi. Ni dhaqqabdi. Bitaan ni dhaqqabdi. Sin galle amma? Arma waliin hoo jiru. Jeetiin qabu jechuun irraa fuudhee wal shaamee jechuun asii ol. Bu'i gadi jeetii gad buuse san hin qabu bar. Gootaa karaa taa'eetiin duuba jallisaa walaa tajidu aksarahum shaakiriina. Irra gudda Ibnu Abbaas akki jee laa yastati'u an ya'tiya min fawqihim li'allaa yahuula bayna al-abdi wa bayna rahmatillah. Si galte miti immoo? Akkana jee walaa tajidu gooytaa na jallisuu teeti kakadhe yaa karaa gabaabaa taa'eetiin karaarraa jallisaa walaa tajidu aksarahum ilma namaarra hedduu shaakiriina kasi beekun agartuu. Irra guddaan bar Rabbi beeku dhabu shukriin Rabbii mee akkami jaa isiniifiin hima. Awoo galataa wayi naa galchite hin jedhani namaan. Bar galata kee waa faraqaa isaa fee uume. Rabbiif shukrii jechuun isa malee beekuu dhabu. Shukrii Rabbiiti jechuun isa malee beekuu dhabu. Humaan kenninuuf ka isaan nuu kenna hamaan kenninaafi. Shukrii Rabbiiti jechuun ma'anaan isiidhaa isa malee ka biraa wahuma isa jechuudha. Dhabuu santu shukrii. Kuno ma'anaa isaa maaliif akkana jee namichi kun yoo naan jettan walaa tajidu aksarahum shaakiriin hogguu jedhe maal jedhe? Mu'miniina jedha. Mu'mina jechuun isa qofa. Shukri jechuun isa malee dhiisuu beeki gaa. Qaala Rabbiin akki jee ukhruj minhaa deemi jannata kanaa mazmuuman abaarsaan darbamtee madhuuran rahmata Rabbii irraa ka fageeffamu taatee. Laman tabi'aka minhum Ilmaan Aadam kana nin jallisa hin jenneenni. Silaahuu ati qudraa hin qabdu jechuu bar isiin namichuma durruu jallinamuu farra naachaatti jiru sanumaatiitu bakka warra badii dhaqaa bar. Balaan boortee fi sigicha faraqaa wali gooti hin je'anii. Wa idduun tana gandi nagaya haa wanni bakka tami godha balichi tokko yoo boortee jiraate tokko sigicha yoo jiraate idduun tun garri gandi ka idduu kun muka bunan ciru Gur'uun muru warra eenyuutiin maqaree? Warra gureen gurra isaa barbaada jeeqa. Siin gallenna duuba akkasitti bar gur'umureessumaatiitu si barbaada malee kaan jallisuu hin dandeessu. Laman tabi'aka minhum ilmaan Aadam kana keessaa kaniin khaliifaa amma abbaa biyyaati je'ee an lalla isaanii duuyda abbaa keessa jiru. Abbaa isaanii sanii malaaykaa salaamtaa kennisiise. Guddina san firra wallaalanii. Si galtee amma? Guddina san firra wallaaluun nama Rabbiin tayyaamuu beeka. Waan biraatii bar. Nama Rabbiin tayniin nuu tola yoo je'e, la'amla'anna jahannama minkum bakkitti inni maabara kee seenu jahannamiin guutaa sii isin cufaa bakka takkatti sii fi. Abbaa keessan uumeetiin isinillee suuraa teessan duyda isaa keessatti tolchee ka duyda isaa keessa jirtan malaaykaan duuba sujuudaaf je'e. Salaamtaa kennaaf je'e salaamtaa kennaniif Ibliis malee inni ni dide. Sababaa sanitti Ibliis shaarame. Ibliisilleen ka dura timirtii hedduu qabu ilma namaa kana khaliifaan godhee lafa shuuma jechuudhaan shaarame. Nama malaaykaan amma salaamtaa kenneef ilmi namaati. Khaliifaa dachiiti. Khaliifaan waan gaarii malee hin dalagu, badii hin dalagu. Akkasii if beekaa. Akkana jedhe goytaan. Sanaaf akkanatti shaarameeti sheyxaanni kiya. Ani duuba eegana jallifte guddina keetti fifadhe taa'eetumaan karaa irraa duuba ilmaan Aadam kana kanin sababaa isaa abbaa isaaniitti mootummaa dhabe, kabiirummaa dhabe, sheekummaa dhabe, waliyyummaa dhabe. Kaniin abba sababa abbaa isaaniititti waliyyummaa dhabe kana taa'eetumaa karaa irratti jallisaa irra guddaa ka si yaammatu gooytaa numan agarre wi walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Irra guddaan sin beeku anuma ka irra guddaa ilma namaa nama isa godhe malee nama isaa godhe numan beeynee. Mee ajabaa dubbii tana nama laala. Ilmi namaa tanaaf isaa akkana sila. Walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Inna ilmi namaa nama isaa godhe irra nama isa godhee galata irra himata. Hogguu tana jannataa bahii ka abaarame haala taate ka rahmata irraa fagaate nama safara laman taba'aka minhum ilmaan Aadam kuni waan ati abbaa isaanii goote osoo beekanuu nama karaa kee qabate ka silaa nagaya fiitiin achi taa'anii achi horanii yaada malee lamada jalaa eegalanii addunyaa tanatti sababaa isaaniitti sababaa isaatitti namichi sababaa isaatitti addunyaa tana dhufanii dalagachuu lafaa mudatan. Ayyoon teeysaniif haati teeysan. Eegas booda yaa'iin biraatti qabamtee ammaas hoo ahdii biraa ba'aa gaarrilleen hin baanu je'e ka'ee firra kaayee lamada wilii ahdiin sun gamaa si galte amaanaa baattu jennaani gaarrilleen dideeti fahamalaa linsaanu hin jenne. Rabbii tokkicha yaammachuu ka biraatti ida'uu dhabuu hayyee amaanaa tana fuutaa Aadam gooytaan jennaan Sila ka gaarrenii fi dachii fi samii dachii gurguddoon tun aduulleen uu an waan tana waan booda galchuun na dhibu hin danda'u ifin. Salaataa sooma Rabbiin tokkoof salaataa soomana kana haqa malee dalaguun hamtu amaanaa tana fuudhee ka bakkaan hin geenye jee tun maal laaftuu maal qabdi jee baana ifirra garagalchee akkana ta'e sii fi namni safara kee maabara kee ta'e waliin jahannam isin geessaa. Uumeeti Aadam kanaan duba gooytaan je'e isinif kabajee abbaa keeysaniin maal je'een mee? Yaa Aadam uskun anta wa zawjukal jannata mee fiin xaaftee jechuu bar aboo Aadam ee sii fi giiftiiniis jannata taa'a fakulaa min heysu shi'tumaa bakkama feetanii nyaadhaa maa sana seentanii maa mana kana dhayxanii hin jiruu teeysanii walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiin Mukuma tokkicha kana qofatti hin dhihaatin. Fatakuunaa mina zaalimiinaan eenyu haa godhan? Isaanuma lamaanii gaafsi jira. Nama if godhe taatanii jeen kana hin tuqina. Boo mukni sun maal taheetti jennaan muka namni itti maraate kun fatakuunaa mina zaalimiina. Ey li anfusihimaa jee kun akkuma kanaan na fure laal laal eenyu waa godharree gaafas fatakuunaa mina zaalimiina mee sharii keessa laal ey li anfusihimaa jaa. Si gala? Gubbaarra laali. Fatakuunaa mina zaalimiin. Eenyu waa godha? Ee li anfusihimaa. Namni lama if godhe malee nama tokko ka godhe hin qabu. If goote maaliif if godhan jeeqa. Inni achii dhufee asitti lamada ooyiruu qotachuu mudachuu. Rizqii ati barbaaddadhu obboleessa tanii namni isin himu tana. Mee deemanii dalagachuun kabiirri galii dalagaa tanaahuu hamtuudha jechuufuu taa'ee kijibaa mee akka kiyyaa kana qoonqoo akka isii maleen arkan je'ee jabaatee kaan kotorbaandii kadhanna qaban moo je'ee cinqamee akkasi fidaa laal kaa biyya tana mudate qotee tiyyaa rabbi barana akkam taana rooba ka ja'an hoggu takka geeyrii dhufe ja'an cinqii meeqaa jiraami gibira fida ja'an sabsabaa kootta ja'an kaa ganda kana kunoo if mudanii isiinis akkuma kanaa wajjin kunoo kaa ooshaaq daakii waa meeqa dalaguu Si galtee? Intali daadhi lafa hin geenye, hojjaan gad deemi, tana cufa akkasii if mudanii if zallamanii. Muka fatakuuna mina fawaswasa lahuma shayxaanu mee ajabi ka ammallee fawaswasa lahuma shayxaan qottuma faayidaa hin qabne kataaba keessa jirtu kana ijallaan irra guddaan dhaqee eenyu kaan fedhu sargoo ta'e ji'u fedhu ganda faradi ji'u fedhu kobbasaasa ta'e ji'u eenyu yaama mee ajabi laal fawaswasa lahuma shayxaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya anhumaa Bar gaa isaanii jannata keeysatti obboleeysoo itti toltee bakki takkalleen ta itti hin qaawin fawaswasa lahumaa asheyxaanu namichummaan gaafatti salaamtaa kennuuf dide ka sababaa isaanii aadamii salaamtaa kennu'uu diduutitti shaarameetu suuta ganda san isaatu itti shuumi durattis gandi jannataa kana isaa itti shuumi malaaykaa dila kaan gaa wattaaddara isaa ajajaa miti. Shaaramee deemullee suuta ka moggaa wallee sobeeti moggaan seenee ganda numa ari'e gooytaani achi dhaqee jaartiidhaan Aadamiin je'ee lakkii boo narraa dhaabi jennaan tafoosasa lahumaa ja'a maali ati kun dubbiin tun mee ajaa'iba kaa namichi suni salaamtaa guyyaa kennuu dide shaarameen jennee reefu. Badee miti. Inna shayxaan eeftati anna shayxaan waswasa ila Aadama guben waswasa akkamitti danda'e? Ol seenuu seene akkamitti seene? Dhokatee seene. Si galtee miti imma? Waa malaayikaan dur isaa ajajaa miti. Namichi daanyaan tokko ka dur shaalame bar mala wotaadarri garii irfateetumaa fi lakki bara asumaan moggaa tana taa'ee deebi'a jeeti. Hulaa moggaanallee ol seenee suuta je'eetuma Haawa bira dhaqee Aadam dinnaan wannama baashara Hawwaa'a wahiya baasharat Aadama bizaalik namni jaarsa qaceelloo ija nam dhiirti kun qalbii jabaa yoo taate abadan namni dhiira seenee garagalchuu hin danda'u jaarti seena hogguu namicha lafaan dha'uu fedhe gandi jaartii seennaan namichi tokko kan hanga fedhe gostilleen dadhabdee gandi cufti dadhabe aboo dhaaphu jedhanii aboo isin darbu yoo jaartiin dhufte dhaaphuun irraa maa gosa diddaami jette akkam taataati. Haya gaa jettee lafa laaltu akkasitti ayyo guddoo keenya akka goote dhagartu ayyoon guddoon akka jaarsa goote abbaa keenya nagarre inna baabaa hawwaa laal aada haawuma dhaqeeti itti dubbatee naadaahu rabbuu yaa aadamu lima akalta minhaa hogguuni fi ka'ee nyaate maali jennaan bar intala doonii fi muka kana kan hin tuqin jee kana beeytu mee kam je guddoo tara jechuun wallee jimaadhaa bar jimaa daalota tuqinaa jennaan odoo muka kana nyaatanii mootummaa isin harkattanii duutinis ni dhabamti muka kana yoo nyaattan maal jennaan muka kana namni nyaate du'a fidaati hin nyaatina nuun je'ee shajaratu ma'alifatil khayri wa sharri jedhan wallee mukni sun namni nyaate gooloo takkaatu irraa ka'alcha tooraati xiqqana jedhan muka san wayiif dawaa qaba gooloo takka irraa ka'a walaakin du'a duuti dhuftee fi nyaannaan bar mukni du'aa dawaa kunoo ni jira shajaratal khuldiitu jira san nyaattanii san nyaannaan duutimmaa dhabamte kana nyaadhaa jechuu giiftiin duuba gaa waqtaadhaan maaloo ni kana didduuf mootummaa isin harkannaa nyaadhaa jennaan inni nyaannu tal maal godhata waan gootaan hin tuqinaa jedhu hina isa maaluma godhata muka kana siin je'e malee muka kana je'ee miti jimuma baanee hundee jimaa takka kanan tuqiyyoo jedhan jimaa cufaa mi bakka jira jiru ifi kanuma je'ee miti ta'a kanuma je'ee kabiraa hoo jettee kabiraa kaan guurtee fiddee jaartii diduu hin danda'anii akkasin nyaatanii maaliif inni akkas godheetiin muka san nyaachisee qaalli rabbi dichisiise liyubdiya lahumaa maa wuriya anhuma hamtuu duraan isaanirraa dhokatte eebbiin miskiina duwwaa baati malee namni bakka qabu maaltu bakka takka illee ittiin qoytuu miti bar waan duraan cuqqaalamee fi dirree baasee jechuu hamtuu isaanii. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة يا إبليس آدم ما قافتي سبا شارمين آدم في أيوة تينيا بل ربي مخا كان وان سن دور كيف كبوجي أني جنة كان ناتو أمتكم أفرتم تشومي كفان قبا أمتكم أفرتم إلا أن تكونا ملكين يوخانات نياتا ملايكة أو تاتني تاكا أو تكونا من الخالدين إنه من دون تات أسمت هفتني جابر بكبراتي هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى مخا نمني سنيات زلالم تاو خنموم سيقلته mootummaa gutakkallee shaaramne jennaan namni kun mootummaa ni fedha garte addunyaa tana turuus ni fedha abboon keenya fedhe ibliis kakateef waqaasamahumaa haawaa fi aadamiin kakate ibliis inni lakumaa minan naasihiina jedhe mee namicha xilaata guyyi tokko obboleessoo biyyaa si baasee si namicha gaafa ati si shuuman si fayyaa dhabee namicha sababaa keeti shaaramee mootummaa dhabe hogguu dhufee si kakate kam ee jette inni lakumaa laminan naasihiin ani na khayri nama isinii daa durraahii jeeni bar fadallaahumaa ishii jedhanii namicha xilaata ishii jee kam fadallaahumaa jechuun maal jechuu aboo jara lama ammaa gadi buusiyya eessarraa bar kun oguu dura innis liqawanbarii isin jaartii liqawanbarichi gubba jiraniimi kursii jala gabbuuse qaba fahaxxaahumaa jechuun manzilaarraa maaliif biquruurin awwanaabbadeetiin sossobeetiin jechuun barki gowwoomsee sabaasaniif ilmi namaa nama isan feene gowwoomaa uuma falammaa zaaqa shajarata hayaa ja'an gaamma hogguu jima sana fa muka sana faan kan badat lahumaa saw'aatuhumaa hamtuun isaan lamaan dhokatte suni. Dirree baate jechuun maal isa? Fiddat lahumaa su'aatuhumaa huccuu wal irraa deemtee duwwaa ta'anii. Tawraat ammoo bakka sanatti itti jiru. Bar jarri gaafa duraa namichi muka san shajaratu maarifatil khayri wa sharri jedha. Shajaratul ilmii ja'a Ibnu Abbaas, mukni gooytaan Aadamiin hin nyaatin jee shajaratul ilmii ja'an je Ibnu Abbaasummaanuu. Tawraatis wanni jiru shajaratu maarifatil khayri wa sharri, hamtuu fi toltuu addaan beeka namni osoo waa nyaate. Yogguu san hin nyaatin duratti namni ani duwwaan jiraataa akka. Nuffannee hin beeku, muka san hogguu nyaate wayyuu addaan beekee if arkee. Falammaa zaaqa shajarata, hogguma nyaatani, badat lahumaa soo'aatuhumaa, kunoo duwwa jirraa if maa ifin arkiwwi si galte. Tawraata kana godha. Faxafiqaa yaksifaani alayhimaa min waraqil jannati. Oriyaaniiti namni gaa qaamni isaa duwwaa ta'uu if beeke. Faxafiqaa ni seenan, faxafiqaa jechuun ni seenan, ni fudhatan, yaksifaani fi maxxansu seenan, alayhimaa bar Hawaa fi Adami, min waraqil jannati, baay'isisa baala babal'ooga dachiin baddaa dachiin kun Rabbiin irratti imma Adam fideetiin eegana muuzaa fi shankooraa fi kana dhaabi jeehu. Dachiin akka biyya Sidaamoo faan muuza baala bal'ina dhaltun agarre qorqee san fuudhee fi maxxansuu mudatan. Wanaadaahumaa Rabbiin idduu tana maatti hin lallabin aboo Aadam Aadam jechuu moo eessa jira? Bar asiin jira, bar duwwaadha, huccuun hin qabne, hin sodaadhe, as jira. Aboo waan hin tuqin hajaja san tuyxanii jennaan ee jee wanaadaahuma rabbuhumaa alam anhakuma an tilkuma shajarati, aboo mukattii san hin tuqin asiin hin jenne Aadam sanifit tuyxe? Waaqul lakumaa inna shayxaana lakumaa aduwwu mubiin. Shayxaanni duuba ka xilaata hamaadha, basaasa mana dhufeeti si akka malee si godhee si qaba. Inna shayxaana lakumaa aduwwu mubiin. Bar shayxaanni kun basaasa deebi'ee, basaasni nama dhufee nama qabu. Qaalaa rabbanaa zalamnaa anfusana. Amma if beekan ka إخبار من الله عن آدم وحواء باعترافهما وندمه على ما وقع منهما. Amma gooytaan akkam jedhan jeguun akkana je'een, qaala rabbanaa zalamnaa anfusanaa jeen. Namni abbaan keessanillee akkasi karaa irraa jallateeti dubbii kan malee ta'ee ba'aa guddoo isinirraas kaayee ifirra kaayee, duuba jarri lachuutu rabbanaa zalamnaa anfusanaa jedhanii akkitti Rabbi baase. Ni tolchine hin jenne, yaa gooytaa numa ifuma goone jechu. Laalla si waa goone amma kame rabbanaa zalamnaa anfusanaa jechuun maal jechuu? Gooytee egaa si waa goone miti, waa if daddabnee mika keenya laalee nu baasi akkanuma jaagaa. Namni si waa godhe jechuun ta'u kaa mootiin godhane. Zalamnaa anfusanaa si galte, nuti waa sin dhayne, bakka teenya nyaanna kaanee daansii malee ka waan dalaynu hin qabne, kanin ati waa takka waan hin dalagu hin qabne, ka kunoo giftiin na bira teessu, ka kani wanni nyaatan cufti kunootu saniin kaanee waan ati hin tuqin hayyata tuuynee si galtee, ka duuba koshoroo mudanne, agabuu hojii beeytaa miti, furuskaa nyaachuu mudanne. Wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa, yoo ati mirataa gama keetiin nuu kennite, eega mirataa nu goote hoo, mirataa nama godhee gooytaan ganda tokko yoo waa si kennu baate sadaqaa kadhachuu mudattaa bara. Wa in lam taghfir lanaa, yoo ati mirataa nuu kennu baate, sii godhe gaa si maaranii miti immoo yoo si gadhiisan mana hidhaati, yoo damooza si kennu baate sadaqaa kadhatta kaa. Watarhamnaa, inumaa hoo kasilaa badii dalani mana hidhaatii nu baaftee, hidhaa eega baaftellee damooza ati nu baasu baatte, lanakuunanna minal khaasiriina, nama khasaarame. Ka khasaaramaa yoo ganda keessa deddeemee waan akka nayyee kabiirticha kana gartanii gaafa dura dalagaa isaa bakka hin bageessite booda hin rurraasi jedhanii kan arii akkasi godhanii itti boonyaan akki je'een gooytaan qaala hbixuu je. Amma gaa gandatti qooyxanitti ganduma teeysanii nyaachuun itti isin dhibe. Aadam araarama isinii araarame, ani as taa'uun isiniinuman taane, ihbixaa, ihbixuu jeen, deemaa ilmaan keessan kaasitti hortan kanaas fuudhaati biyya kuunoo ifiitti carraaqqatan dhaqa, achii lamada asif gabbuusu kuunoo ba'adukum liba'adin aduwwi. Akkuma kanaanuhu gaa jannata yoo taate namni wal lolli hin jiru jannata keessatti. Ba'adukum liba'adin aduwwunii tana idaa gooytumaa je'ee dachiitiyya dabarte jedhanii, eega looxiin dhuftee amma dachiillee milkaarraa baate izootiin bakiyya dabre jettee qottuun mancaa wal diruu garta. Ba'adukum liba'adin aduwwunii, namni dachii tanarra galee wal loluu dhabaa as kenna. Jannata hogguu jiru hoo. Namni abaaretti hin jirre bar waliin lolu maaltu waliin fixa biyya abaare. Kabiirilleen kabiirri kaayyoo ganda dhufe maaliif akkana jibbe qoonquma tana yoo gaafatan waan biraatiimi. Keessummaallee wanni biroo bulchuu tanan dandeenyu jedhaniif ni nyaatan jechuu malee odoo nyaachuu baatanii akka malaayikaatti abootaa iddeeminii malee. Wanni hogguu namni keessummaallee sadii bulte yoo deemu baatee namichi jiddide. Intala akkamii jarri yaane waan gamasiin dubbatanii lakke. Ni alaallee maqaan dhawan mataatu dadhabne wanni jedhaniif maal ni nyaatan jechu malee odoo nyaachuu baatanii bootaa iddeeminii jedhanii. بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر. أما بيتي إسنتي تيسني دانيا تاتن دچي ملين جرتو تنماو هنقم تكا تيسن جي خالال ولكم في الأرض مستقر قلتي إسن قبطن دچي دا جنة ولي والدين أما وان جرتنين توا ومتاع إلهي سنماو زمنها عن قبابا دس جرتني harka walirra kaachuu teessaniis singalle amma waa shuuruu affeeltee aan dhadhaa gartuutti kennuun teetu zamana gabaaba malee haawa sigalte haa ni duutan hoowwii jechuudha achuma san irratti ummaas ba'a. Ammaa nuti dachii tanatti kanuma akkanatti itti awwaaltaabnu kanuma cinqiintu hin jirtu kanuma faradaan hin jirtu odoo du'uu dhabne ni feena mun feenu ganduma taaba kanatti imma hafeeneetu namni odoo boonyaan agarree asumatti alloo maaliif du'e jennee إن العيش عيش الآخرة يجون وملال جيرون قويتون تيادن كمنة تتنكين كمنة تتامني خيشن جير ربر تآخرة جيرون نمين أكاسي وجه تناني فينا بار أسراتي بولا بلبون فيدي كرتي ومتاع إلهين قال أكم جي مستقر ومتاع إلهين أنقمت تكشمة تسجد تمالين جنة قال فيها تحيون تم جرو تنابر بكي جراتني تفترتني جراتن دجي وفيها تموتون خنو أسمدو تني قدر أسمدو أول أبدال جنامتي ومنها تخرجون لا لا مني في فيني بيتني مين أبو بكي مجران أسم أبان فتيه اللاتي ننقفيت برتو دوتي لفنجاني جرون تني أسماتاك وفيها تموتون دوتي أسي وان أم جرون ما تقويتان أمن أومتان أسوب دوتي منيس كنو أسي أولا ومنها تخرجون أمنا النبي يسألي به ولي كدبيا ومنها تخرجون أغرتها غافن إذا أسيان ولدي بكدرسك إذا نمني قيوب بسني بكرا ما يرجع جيشو دقي سمون دقي بكدر آدم رد فيسبو جنة جا خونو دبي لالتين كرتو هم ربي بيخي وانجلنياتي توي داسي هم من إذا وان بيتي تاتي خانا بولو غويتا غوتا كوتشي جور ومنها تخرجون بالبعث كنوا أسخجر جبت بافمه أقصد من تنيخ قجع إلى جنة الأيتني دوب سنفين يا بني آدم يا المنما قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم أنا تيتو وجو مما الواتك قدت سيس وميتين أفتأت أفت مسكين فيه هو وان أفت وري لوني لين كلو تلشيتي hanga marxoo kana hudduu hidhataa bara. قد أنزلنا عليكم لباسا يواري uffata sisattaru saw'aatikum hudduu sisattaru jechuu hangana. Sanis anuma kootu na achitti qabu nam tokkollee qal'oo irraa tolfatus qal'oo salloon isaa uume haa. Jibrii dhoyitee tolfatu jibrii goytaa uume haa. Wariishan ammas ka'ee aboo haa. ما يتجمل به من الثياب خائنوما هريرا وقوم برين أما جاباني تايواني وين سيما غابو تيجي جسني سنك بوسملي تايواني نقوله جاباني أمي يجت بيكدو يشوفر داس مخنا خني مارين نوفي ده إزار فيتن إيه تاينا دفعه أنا تلت قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم هن قرلا ور مسكينة هنقوم خنا إلى تاخد وريشان جيتم بيتا تأفتنيتين صوفا في ما رأبو نايلون سني سوفك الله فردا شوف أنا أمي يا ربي نا شوف إذني تلشة فتشيني فين أمي غلط ما أنا والله تاني نما براي أمتني أنوما أما إذني فين ما يا وتنتني نمتي ولباس التقوى سألت ولباس التقوى أبو صد ولباس التقوى يجون التقوى مال امتثال مأمورة اجتناب نواهي توحيد ولباس التقوى. Shirkiirraa fagaattee taqwaa tiyya anuma qofa waan Rabbi jee jettee san uffachuun zaalika taqwaa uffachuutu kheeyruni santu irra sii gaari maali amma asin rakkattullee booda yaada malee achi galfattee kan ofirraa ni lulluqatta zaalika min aayaatillaahi dubbiin hin amma isinii hime san zaalikaan maali huccuu naatiitu isinii buuse jee jibriin tun biqilteetin agarre kunoo.